Hordoftoota 1,000,000. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Kabajamtoota maatiiwwan kiyya addunyaa keessa facaatanii ardiiwwan addunyaa keessatti argamtan. Addunyaa keessaa namoota jaalattan, namoota amantan keessa na galchitanii hordoftoota 1,000,000n na gahuu keessaniif jechaa ol, gocha kiyyaa ol ka galata isinii galchuu danda'u Rabbi galata isinii haa galchu. Hordoftoota 1,000,000 jechuun lakkoofsaa miti. Obboleessaa fi obboleettii 1,000,000 na jaalatee, na kabajee, bakka naa qabaatee na hordofu jechuudha. Nama 1,000,000 qofan na jaalata, nama 1,000,000 qofatu na amana jechuu miti. Warroota akkaan na siqanii addunyaa intarneetaa keessaa ana barbaadanii mana kiyya keessa seenanii waa irraa dhageeffanna, waa ergaa isarraa dabarfanna jedhanii na jala taa'anii na filataniif shukran lakum.